Guyyaan Rabbii kun ni naanna'a. Ni deema, ni dhufaa, ni dabraa, rakkoon ni dhufti, ni dabarti. Ni dhufti, ni dabarti bara. Amma soomanni kun baatii takka duri jiraati. Dhufe moo dhufu? Dabre moo dabarre ammas? Kan dabre akkanuma. Akkana dhuftee dabarti. Ni baatii ammas. Akkanarra nuu jiru fixirii waajibummaadhaan dhufte. Nuu waa harkaa hin qabne kan dhuftee. Nama mindaan isaa salafaa irraa kafaluu dadhabe kana fixrii baasaa nutti hime. Nuti amantii kana if jibbaadhaa fudhanne gaafa Rabbi irraa ba'uu san jaalannee nu fudhannee jira. Lubbuun amma salaata dhiiftu kun gaafa guyyaa haadha gubbaa jirtu hin jibbine akkana fudhatan. Warri jibbee ganda kana hin fuune kuusanuu. Hoggaa san fuudhanii eega addunyaa gubbaa dhufan murtaddaa. Shari'aan maa ja'ala Allahu fid-diini min haraj. Rakkoon amantii sana keessatti Rabbiin waan isin rakkisu ani goone waan isin rakkisu. Namni Rabbiin itti kannee fixrii irraa baasuu danda'u kiiloo 2 cinaarraa hanga kiiloo 3 ihtiyaataaf hanga kiiloo 3 kiiloo 2 cinallee ni ga'a hanga kiiloo 3 irra caalaan kiiloo 3 ihtiyaataaf kiiloo 3 irra caalaan hanga nam tokkorraa kiiloo 3 lakkaa'u kiiloo 2 cinaa namni galgala iidaa dhalate illee immoo galgala iidaa dhalate sagaraa jirtu bichaa irraa baane kan dhalate numa baate. Gargaarsa Muslimni yeroo soommana isaanii sababeeffatee Rabbiin sababa kanaan wal gargaaru jechuudha. Gargaarsa dirqamni irra jiru. Namni dhiise fuula Rabbii kan nama gaafata. Maallaqni hin ta'u midhaanumaa ta'a. Sa'a Nabiin alayhi salaatu wasalaam sujuuda jedhu. Kawaa takka hin qabne. Namni tokko tokko Ka silaa boru iidaa mindaan hin baaneef. Eega iidi dabarte haa mindaan bahu. Ammoo mindaan hin baane akkawatti irraa ta'u qabu. Akkam godha? Abdii ka boodaa sanii liqeeffatee bitee irraa qaba. Ni dhufaa mindaan sun dhaabbata irraa waan ta'eef. Namni sanumaa kana hawaa takka hin qabu. Ka ammaa akkuma Rabbiin jiraachisu jiraatu kan reefu himuu san ta'e yoo fikriin isaa guddattee waan ganama iidaatii fi galgala iidaa guyyaa iidaa sanirraa haftee akkuma shayni keenya reefu jee sanumarraa baasa. Yoo fixriin san hangasumarra ka dhaabbattu taate ammoo akka Ibnu Baaz faan jedhanitti falaa shay'a alayhi. Fattaqullaha mastata'tum hin qabu. Namni zakaa gahee irraa baasa lakkoofsa. Zakaa yoo sii gahee irraa baafta. Yoo sii gahee yoo. Yoo ilmaan qabaate zakaa sana hin jirtu. Fitrii isa yoo ilmaan qabaate sirratti hojjeta. Akka lajnaan fatwaa gootetti. Yommuu bilchaata hin qabne malee dheedhii qabaate dhabaan jedhamtu. Dhabaan jedhamtu. Namni garii gama horii mooraa guutuutti baadiyyaa kanatti fixriidhaan hannaa'uu jira. Maaliif boollaa haraddee jira tan biraa boollaa qabu. Wallahi wallahi waan takka eeggaddaa kana jiru haadha qabuudha. Haraashiin isaa nama bira jireeti akka namni qotatuuf 78 jira. Fixrii naa kannaa jedhu. Akkana namni waan dheedhii qabu bilcheessee maallaqa deebisee maallaqa sanii waan san bitee irraa baasuu qaba malee wannummaan an nyaatu jiru manaa dhumee jechuudhaan qabuun hin taatu. Wanni waajiba waan ta'eef. Waajibummaa bira kuttee waan soomana kana keessatti girif girifii jirtu namaa xaartu waan ta'eef fixiriin irraa baasuun barbaachisa. Wanni kun waan xiqqaadha. Kiiloo 2 cinaa kanaaf kiiloo 3 caalaan kiiloo 3 yoo jenne waan xiqqaadha kiiloo 3. Waggaa taraa takka. Billaahi alayhi isin guddoodha. Guddoo guddoo. Waggatti waggaa eeggatti taraa takka kiiloo 3 irraa kan jechuun waggatti. Waggatti kiiloo 3 irraa kan jechuun wal ulfaata dhuma. Ulfaata. Xurii keessa galaatu waan gahu. Mee ija waggaa sanii ilaalaa. Amma barumsa manaa dhufee ilaalin haala. Ija waggaa sanii ilaalaa. Digattee. Namni gariin xaafii nyaataa baheeti bicingaa ciincaan itti dhiyaate fitrii gala jedhanii. Karaa isaa ka goflee qabatte ijee tokko. Li'annahu rakisha kiiloo isaa waan ta'eef. Ammoo xaafii nyaataa beekee jechuudha. Si galee? Akkanaa miti. Wahuma nyaatte irraa baafta. Wahuma nyaattu sun irraa baafta. Abbaan ruuzii danda'u ruuza, abbaan qamadii danda'u qamadii, abbaan garbuu danda'u garbuu. Bishingaan sun yoo bareedaa ta'e immoo xaafii nyaataa baatee bishingaa baaftee rakkoo qabu. Bishingummaan sun bareedaa ta'a. Xaafii bareedduu nyaataa baatee immoo bishingaa simbirroon ija gurraachomte kana ka ijattuu harkaan isaatu warara aayyoon taa'uu qibaabaa irraa hojii kana. Digamoo saboota warra baadiyyaa taasisutti jiru warra magaalaatti ilaalan warri magaalaa bishingaa nyaata nyaata. Ruuzaaf xaafii nyaataa warra magaalaa akka isaanii nama baadiyyaa irraa inni dhufe kanaa warri baadiyyaa kana haasa'u jira. Saniifuu karra sillaalin adiima wajjin ayyamaa qaba. Maal jettan? Fitrii namni isiin kennamtu to'umata lil masaakiini, miskiina, yataamaa, abbaan qabne, waan qabne jechuudha. Abbaan qabne. Walumaa galatti miskiinaaf kenna. Zakaan bakka saddeetii kennamaami, isin saddeetta san keessa miskiina qofaaf kenna. Tu'mata lil masaakiin. Akka namni guyyaa iidaa gammachuu kana warra iidaatii wajjin qooddatu fulaa namaarra deemee sadaqaa naaf uffadhaa akka hin jenne. Namuu bakka akka jirutti xiqqoo qabdu sanii ol deebi'ee maatii isaa irratti akka qalbii takkaan iida gochuufi Rabbiin waan kana fitrii kana karaa godhe. Ibaadaadhaa fitrii wanni walitti fide jiru. Laa ilaaha illallah jennaan fitrii haala fudhatu. Ta ibaadaa isaa Rabbi irraa gaafatu. Nuti ittuma kannu ta ibaadaa qabnu itti kennu jennee miskiina na qabsinu. Ta ibaadaa qabnes numa haa fudhatu shahaadaa jennaan. Rabbi haa qajeelchu kadhannaa. Qoonqoon nama adabatu. Taate makaan. Deemtu tola Rabbi. Sheekh, gaafii takkan qaba. Laa gaafiidhaa isaa gaafii lolaa malee amma. Gaafa nama gaafii lolaa.